Laa ilaaha illallah. Itti deebisimee. Itti deebisimee. Muhammadun Rasuulullah. Muhammadun Rasuulullah. Gaafa ruuhin nama keessaa bahe, inni fira gobbuu qabus, inni fira huqqataa qabus, inni zarii danuu keessa jirus, inni abbaan qabeenya qabu, haati qabeenya qabdus, gaafa ruuhin nama keessaa bahu waa sadi nama geggeessa jedhe manaa janaazaa. Waa sadi. Beetasabni amma tokko iyyaatuma nama duuka deemaa hin dhaabbata. Meeshaan ittiin janaazaa baatan, sireen ittiin janaazaa baatan hundinuu nama duuka deema. Wanni boolli ittiin qotame kulliinuu janaazaa duuka deema. Jarri kunis wajjin hin qabaramuu, ni deebi'a. Eenyu biratti hafa jennaan, wayabqaa amaluhu jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Hojii abbichaa biratti hafa. Inni subii gaarii sagaduu qabu, inni subii eeggatu, subiin isaa isa biratti hafa. Inni zuurii eeggatu, zuuriin isaa biratti hafa. Inni salaata shanan eeggatu, salaatuma isaa biratti hafa. Inni sadaqaa gaarii qabu, sadaqaa isaa biratti hafa. Inni sunnaa dalagatee daneeffatee jiru, sunnaa isaa biratti hafa. Garuu miizanni guyyaa kamii hanga ebalu gaarii hojjete, intallee baruu gaarii hojjette, kheyrii irratti umrii dheeratte, kaatimaa tolteen, gaafa miizanni fuula Rabbiitti namaa qoodamu badhaasni. Yaa Rabbi, gaafa sun salphisin. Yaa Rabbi, gaafa sun salphisin. Yaa Rabbi, gaafa sun salphisin. Mee namni toohida kana, Rabbii tokkicha malee waa biraa hin gabbaru jettu, quba kee shaadaa ol qabdi. Takbiiraa waliin. Takbiir. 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 Namni eegasii hojiin kee boora'es yoo jiraate. Namni Rabbiin asitti dhiiftee bakka hin taane dhaabbatte yoo jiraatte. Shahadaa bareedduu ati martu, bi'izni alwaahid alahad, Rabbii keenya tokkichoomsinaa. Yoo Rahmaan kana tokkichoomsinee edana azalli nutti dhufe, alaamaa warra jannataa ta'uu obbeeke. Inshaallah jedhe. Toohida kanarra jiraan namoo hin jiraannu? Toohida kanarra duuna moo hin duun? Toohida kanarratti ilmaan guddifanna moo hin guddifan? Diiniin keenya toohida moo toohidaa miti? Fuuti keenya toohida moo toohidaa miti? Heerumsi keenya toohida moo toohidaa miti? Ol qabi quba kee, akkanatti ol baas Rabbi jalatti. Rabbi gal jira moo ol jira? Walii galaami? Rabbiin gama olii jira, beeka. Arrahmaanu, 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 Arrahmaanu. Jazakumullah. Arrahmaanu ala al-arshi istawa. Rabbiin arshii gubbaa jira, walii gala kun. Namni takka takka ni jira. Namni diinii namatti wal fakkeessu. Namni Rabbiin Allahumma wujuudun bilaa makaan. Warra Rabbiin bootaan qabu jedhee Rabbiin tuffatu jira moo. Miskiinni kunuu bootaa qaba, Rabbi bootaa qaba. Bootaa isaa malu qaba malee Rabbi bootaa qaba. Walii galaasin. Namni tokko isin hin gowwoomsin, namni tokko isinitti hin fakkeessin. Rabbiin arshii gubbaa jira ka jedhu Qur'aana. Isatu ofiin jedhe Rabbi. Rabbirra namni dhugaa haasa'u jira? Hin jiru. Hadiisnis akka Rabbi gubbaa kana jiru hima. Akka jedhu hadiisni, Rabbiin akhiiran laylii, yeroo sa'aan 8 achi dabre, yeroo sa'aatiin fajrii jala ga'uu ka'e, sulusa layli akhiir, Rabbiin samii gubbaadhaa gadi dhufa jedhan. Dachi samii isa kanatti gadi siqa Rabbi. Yeroo siqe maal hojjeta Rabbi? Wanni Rabbi hojjetu barechaa hubadhaa. Wanni Rabbiin samii addunyaa kanatti gadi dhufee hojjetu, anaaf si barbaaduu dhufa Rabbii hirriba irratti. Allahu akbar. Anaaf siin sii haajaan si keessaa woce, sii dhukkubni idda keessa si gale, sii ulaan sitti cufame, ulaa si jalaa banuu jedhee. Allahu akbar. Quba kee ol qabi. Ulaa si jalaa banuu jedhee. Man yad'uunii faastaghfira lah. Man yad'uunii faastajiiba lah. Eenyu namni sa'atii akhiira laylii kanaa irriiba mi'aawaa dhiisee, biddilibsii owwaa dhiisee, namni ka'ee waan natti matuu kanan isaa kennu jedha Rabbi. Gad dhufa Rabbi jechuun akka gubbaa jiru nuu himaa kun. Eenyu namni sa'a kana hirribaa ka'ee eenyu na araarame naan jedha nan dhiisaafi jedha Rabbi. Eenyu ilmoo na galata nan kennaafi. Eenyu ilmoo koo jallate naa qajeelchi naan jedha nan qajeelchaafi. Eenyu rizqii na kadhata nan kennaafi. Eenyu qajeeluma na kadhata nan kennaafi jedha Rabbi samii addunyaa tana gad dhufe. Ol jira moo hin jiru? Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal amalu saalih. Gama Rabbii ol deema. Ibaadaan kee, salaanni kee, sadaqaan kee gad hin deemu ol deema malee. Allahu akbar. Laal dubbii tana jedhi. Laa ilaaha illallah. Itti deebisimee. Sadii guutimee. Muhammadun Rasuulullah. Muhammadun Rasuulullah. Muhammadun Rasuulullah. Laa ilaaha illallah. Itti deebisimee. Itti deebisimee. Muhammadun Rasuulullah. Muhammadun Rasuulullah. Laa ilaaha jechuun laa ma'buuda bihaqqin illallah. Wanni dhugaan gabbaramu, wanni haqaan gabbaramu, wanni waa namaa godhu, wanni waa nama godhu, ka roobsu, ka caamsu, ka kennatu, ka kennu, ka dhowwatu hin jiru. Eenyu malee? Illallah. Illallah. Kun toohida haqiiqaati. Yoo kana sirreeffatin dhoqqee bocoltee Laga feete buutee ol baatee gad baatee ibaadaa keetti waa biroo maktee ilma namaa nyaatu, ilma namaa dhugu, ka fincaanu awliya jettee hixaanatti geessitee, reettiitti geessitee, idaankootti geessitee rizqii kee ulaa isaa teessee eeggattee ulaa namaa teessee cuucummaati gariin namaa wayinan gala jettee ulaa namaa teessee sheenni na halaala nuufan dhufe sheenni na arga nuufan dhufe awliyaa ula karra awliyaan dhaabbate nama awliyaa jedhee ilma namaatti nazrii godhu jiraa miboo eeggadhu bakka kana wallaahi eeggadhu. Bilaasha uffachuun, bilaasha qara'uun, bilaasha sagaduun yoo toohinni si keessatti caaruun bas hojiin kee haba amma suru dhukkee facaa Rabbi sirkaa godhamu. Kanaaf toohida qabadhu. Laa ilaaha illallah jechuun wanni haqaan gabbaramu hin jiru illallah tokkicha Rabbii malee jechuudha. Laa jechuun nafiidha. Arkaana qabdi. Laa ilaaha illallaan arkaana qabdi. Arkaanni isii lama. Annafyu wal isbaat. Laa ilaaha hin jiru wanni tokko kadhatamaan, gabbaramaan, kennaan, dhowwataan, caamsaan, roomsaan, fayyisaan, ajjeesaan hin jiru eenyu malee illallah tokkicha Rabbii malee. Isii tana qabattee jennaan ati duniyaa akhiraa milkoofteetta. Isii tana qabattee ilmaan keellee qabsiifnaan milkoofteetta. Kanaaf duuba ibaadaa biratti, salaata biratti isa kana yoo eegganne, yoo isa kana hubanne, yoo mataan nu dhukkube, qabla kulli shay'ii fiiguurra, ulaa namaa dhaquurra, doktora hin taane dhaqanii of laalchisuurra dura ulaa Rabbii dhaabbadhu yeroo si dhukkube dura. Yaa Rabbi anoo miskiina. Farankaa baasuu bichaaf hin dhaqin. Doktora si barbaadurraa dhiiga sirraa fuudhee idda kee keessaa dhiiga fuudhee dhukkuba kee barbaadurraa wa nahnu aqrabu ilaykum min hablil wariid. Rabbii idda mormaa caalaa sitti aanutu rakkoo kee beeka. Garuu sababaadhaaf immoo barbaaddachuun dhiisiin dawaa. Haa ta'u malee qalbiin kee qaamni kee dura ulaa Rabbii dhaabbadhu. Yeroo bakka tokko si ciniine si dhukkube da'umsi kee ga'e hin watwaatin eenyu malee Rabbitti malee. Maal Maryamiin eenyuun ni nassare? Maryam akkamitti kophaa isii Maryamiin bucuun kun? Nabi Isaa biyyi asii Nabi Isaa maqaa birootti baasee Yesuus Kiristoos jedheen kana eenyu ta'e? Maryam! Maryam deessiftuu qabdi? Wallaahi hin qabdu. Nama mooqa kenneef qabdii maa hin qabdu bara. Finyoo hidhatteetti hin hidhanne. Gufuu barahaa qulqulluu biyya dhagaa, biyya beelaa, biyya rooba hin qabne, biyya marga hin qabne kophaa namarraa baatee gufuutti hirkattee mucaan bucuun kun bareedaa nabiyyii ta'e kana Nabi Iisaa dhaka. Abbaa malee maqaa haadhaatiin waamame. Iisaa ibnu Maryam jedhan malee Iisaa ibnu Fulaan hin jedhan. Yaa Rabbi akkamin ta'a jettee nan jedhani gaafa sana kophaa jirti namni bira hin jiru abbaan hin jiru haati hin jiru isiinuu miskiina Rabbiti. Rabbiin akka fedhe fedhe egaa dandeettii isaatiin jaarsaaf dhiiraaf dubartii wal qunnamuun malee wajji ciisuun malee dandeettii isaatiin ilmoo as kaa'ee Nabi Iisaa bareedaa kan. Eessa isiitiin ba'a akkamitti ba'a eessatti deessi haboon cinqamin jedhee Rabbi ana si bira jira. Ulfa kee fudhuu deemi jedhe barahaa. Barahaa deem jedhe Rabbi Maryamiin qophaa isii kukkufaa dhagaa keessa caccabaa yaadda'aa mucaan bucuun dubraa kun akkana kukkufaa deemte yeroo isiin deemte dadhabdu hin arga Rabbi. Bara Rabbiin kun waa hedduu dabreetu gadi ilaaltanii bari hin gorfamna. Yeroo isiin deemtee deemtee ifattee danfi irraa citu ulfi ulfaa aduun aduudha dheebuun dheebuudha beelli beela boo. Yeroo isiin jettu yaa Mariyam jedhee Rabbi. Eega dadhabdee bakkuma sana gadi taa'i jedhee Rabbi. Eessa taa'i jedheen gufuu naklii wayii jira gufuudhuma san tirkadhuu taa'i jira akka makaddaa. Hin teesse qobaadha bineensa sirraa eege Rabbi. Mixii sirraa eege Rabbi. Waraabessa sirraa eege Rabbi. Leenca sirraa eege kan saataana Rabbi nama eegamoo nama eegu. Waan dadhabu qabaa Rabbi hin qabu. Isiin kan isaa taanaan ka ofii godhe Rabbi. Ati martuu kan Rabbii taanaan wallaahi ulaa sitti cufamte Rabbi sii banu malee nu. Yeroo kanaan da'umsi ga'e dhaggeeffadhaa. Da'umsi Maryam ga'e Iisaa. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا أجت يا ربي أنا يلو فنديمة Eessaa fuute namni naan jedhee na gaafata. Ani dheerri na bira hin geenye. Yaa Rabbii koo aybii koo na satari. Maaliin himadha yaa Rabbi biyyatti. Wakuntuu nasiyan mansiyyaa. Utuu nama dagatamaa namni maqaan kaafne ta'e nama irraanfatama. Utuun du'ee lafa ta'ee biyyee ta'ee naa wayya Rabbii kiyyaa. Anoo yeella'e akka amantaa. Allahu akbar. Jennaan duuba abshiri jedhee Rabbi hin cinqamin hin yaaddahin kana je'een jee Rabbi. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. Itti lallabe lallabaan hin cinqamiin, hin yaaddahin, hin rakkatiin, abaa Rabbiin kee na wokkaleeraa si biran jira abshiri jedheen miila sii bira. Utuma jenuu ciniinfuun jabaate. Ciniinfuun jabaannaan gizee waan qabdu dhabde. Rabbi Iisaa garaa sii keessaa gadi baasee fuuldura sii. Yeroo mucaan gadi bahu ija keessa laalte ka sila cinqamte eessan seenaa maalan godhaa utuun biyyee ta'ee jettu amma mucaan kun si yaachisuu jammare. Kana bar ilmoon wanni haqqii haadha jabeessaa jennu laal yeroo lubbuu du'arraa aftee mucaan keessaa gadi bahu mucaa koo maalan nyaachisa mucaa koo maalan obaasa yaanni sii jammare. Abshiri jedhee Rabbiin isa kanan anaan sii jiru kun mucaa keetis anuma jira jedhe Rabbi. Waan nyaattu waa bakkatti daaktu akkati hin rakkanne bakka deemtee fuutu akkati hin rakkanne mukuma itti hirkataa jirtu san wahuzzii ilayki bijiz'i nakhla tusaaqit alayki rutaban janiyyaa jedhe Rabbi. Gufuudhumatti hirkattu sochoosi jedhe ni'maan sitti gadarata. Achuma taa'i sababaadha akkana godhi jedhe gufuu. Damee baasee firee baasee bilchaatee sitti roobsa. Isuma nyaattee aannan mucaa keetii ta'a. Rabbiin akkanatti nama gargaara. Qissaan isaa dheeraadha. Kottu nama haqiiqaan Rabbitti amanu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi amiin. Toohida dhugaa Rabbi nuuf haa kennu. Toohida haqiiqaa Rabbi nuuf haa kennu. Aamiin jenne aamiin Rabbi nu haa jedhu. Aamin jenne, aamin Rabbi nu haa jedhu. Yaa Rabbi, sa'attii bareedduu kana mana kee keessa jira, bakka mihraaba. Yaa Rabbi, aduun kun galuuf deema, guyyaan guyyaa jumaati. Nama danuutu haajaa dhiyeeffatee jira. Rabbii kiyya, tokko tokkoon haajaa kee Rabbi si haa baasu. Tokko tokkoon haajaa kee Rabbi si haa baasu. Tokko tokkoon namni dhibamaa jirtu, intala keenya ka dhibamaa jirtu, obboleettii teenya ka dhibamaa jirtu, ka haatittiin rakkataa jirtu, ka haatittiin rakkataa jirtu. Allah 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 Allah. Kottu meesaa kana keessa dhukkuba budaa taatullee, dhukkuba insii taatullee, budaa namaa, budaa jinnii, budaa siirii. Ijji hamtuu yoo laalee jiraate, alla Rabbi keessaa haa buqqisu. Hin jennee, amiin na jalaa jedhii. Hin jennee, amiin na jalaa jedhii. Namni gartee dhukkuba baattee dhufte, fayyaadhaan Rabbi si haa galchu. Namni hiyyummaa baattee dhufte, rizqiidhaan Rabbi si haa galchu. Namni maasiyaa baattee dhufte, xahaaree miicee Rabbi si haa galchu. Yaa Ilaahii kiyyaa, nama niyyaa tole aamin jedhe suma beekaa, nama qalbii goggogaa suma beeka. Rabbii kiyyaa, nama waa kennuu fi deemtu suma beeka. Hawaasa wal ga'e kana kullee qullaa ya Rabbi na duraan galchin. Isa naannoo kanaa dhufe, hiree rizqii Rabbi si haa galchu. Isa waldaadhaa dhufte, barakaa hundaa Rabbi si haa galchu. Inni jabbaarii dhufte, ni'imaa kee jabbarii Rabbi si haa galchu. Ibnu Abbaasii dhufte, tiimaa fooqan ni'imaan Rabbi si haa galchu. Inni shaafiyyiidhaa dhufte, toofiqaa Rabbi si haa galchu. Inni bilaalii dhufte, waan ati dhabde hadha Rabbi si haa kennu. Warra simmintoo masgiidaa kana as taa'ee dubartiirraa kiisii tokko lama niyyatee fide. Warra waadaa galee liishoo masgiida kanaa keessan buufadha jedhe. Anarra situ beeka, Rabbii kiyya, niyyaa jarallee situ beeka. Waan jarri niyyatee hiixate san, waan jarri dhabe yaa Rabbi itti naa hiixadhu. Amiin yaa Rabbi, amiin. Amiin yaa Rahmaanu, amiin. Amiin yaa Rahiimu, amiin. Namni hireen kee qabamtee, Rabbi hadha gasi haa dhiisu. Namni ijaaramtee kaatee diigamtee, waan gaarii Rabbi si haa ijaaru. Intalli ammallee karoora qabdu, ka ammallee bakka ga'uudhaaf qunee gartee ulaa qilleensa gaariitti garagaltee jirtu. Ilma Rabbi abaaree Rabbi sin mokkorin. Ilma haati abaartee Rabbi sin mokkorin. Qe'een taanetti Rabbi sin hidhin. Gurbaa abaaramaa samii lafti jibbee, qe'ee abaaramaa, qe'ee shirkiitiin Rabbi sin mokkorin. Amiin yaa Rabbi, amiin. Amiin yaa Rahmaanu, amiin. Amiin yaa Rahiimu, amiin.